adaraa maaloo oromoo koo na gargaara. Warri yuutuuba akka koo hojjettan kun warri ishee beektan ittiin haa dubbadhaa naa gaafadha. Amma garuu kana oo dhageesse isheen soba jechuu dandeessi. Yeroo tokko yeroo tokko oomishni seenni siif beekamu caaliin kee siif guddata si'eeti. Amma waan kee qofaa miti bara jiru. Nama meeqa meeqa warra eeggate ta'ee beeksifachaa jiru. Biitii chaanala beekamaa kan qabu viidiyoo tokkoof jecha. Chaanala ishee irratti sappoorti godhee cufsiisa. Ani immoo gaafiin ishee ragam. Isheemti erga biyya galte ijoollee biyya arabaa jiraniif ishee ergooteetti. Nama komachuun dura ofii kee ta'ee argame. Wanti waan naayyee. Warri hordoftoota hiisaatan. Pilis pilis birrii koo kana gaafadha irra naa fuudhaan isin hin jedha. Harka fuune kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftootaa mootii miidiyaa bakkuma jirtanitti nageenyi koo kan kabajaa laga qaxxaamuree tulluu qaarii isinaa dhaqqabu an mootii miidiyaadha. Guyyaa har'aa qophii addaatiin deebi'ee dhufee jira hanga xumura sagantaa kiyyaatti na faana turan affeerraa koo yeroo hundaati. Guyyaa har'aa waa'ee beekii shoo irraa wantoota tokko tokko wajjin jenna. Beekii shoo jidduu kana ijoollee dhumti keenna duula garaagaraa irratti bananiiti jiru. Duulli nuti yeroo hunda. Akkuma walitti duulletti jirra gaariis dalaydee badaa duulli nurraaf hin dhaabatu jechaadha. Ufii walirratti duulla faayidaa mataa ufiitti faayidaa dhuunfaa kennaatiif jenneeti duula garaagaraa walirratti goona orma osoo nuntuune ufii wal tuunee wal agarsiifna jechaadha. Ufii fuunee diinatti wal kennina. Beekii shoo maal dogongore? Dogongorri isaa maa inni maal balleesse? Badii isaa kanaaf namoonni itti duulaa jira ammoo ufumaa badii hojjetanii beekii shoo irratti duula godhan wanta jedhu wajjin ilaala. Beekii shoo ammoo maal jedhe? Dhugaa jirtu beekii shoon lafa kaa'ee jira. Dhugaa beekii shoo lafa kaa'ees isiniif qabadhee dhufee jira. Hanga xumura sagantaa kiyyaatti ammas na faana tura. Warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenyatti dabalama. Kanneen armaan dura maatii keenya turtan irra deebiidhaan baga nagaan gara chaanaala kanaatti dhuftan. Viidiyoolee gaggabaabaa hedduus isiniif qabadhee jira. Viidiyoo kana keessatti ni kufallas ni taphannas wanta addaa ta'es irraa arganna. Qabxiiwwan hedduu qabadhee dhufee jira. Qabxii kana keessatti ijoolleen keenna afaan Oromoo bira dabraniiti. Ingiliffaanis beekii shoo irratti dubbii garaagaraa gochuutti jiru. Dubbii kana keessaa tokko tokkoon fuudheetti isin agarsiisa. Dhumarratti ammoo beekii shoo maal jedhe afaan isaarra? Dhugama beekii shoo mallaqa san gaafate moo hin gaafanne? Yoo gaafate hoo maaliif gaafate? Beekii shoo isiniif qabadhee dhufee jira hanga xumura sagantaa kiyyaatti na faana tura. Jalqabarratti yeroo amma dura intalli amma beekii shoo gara miidiyaatti fidde kun yeroo garaagaraatitti namoota garaagaraa maqaa balleessaa turte, maqaa xureessaa turte. Maqaa kan xureessitu ammoo dhugama dubbiin kun uumamee osoo hin taane sababa garaagaraa barbaaduudhaan karaa qaxxaamuraatiin chaanaala ofii guddifachuudhaaf yaalii garaagaraa godhaa turte. Yaaliin isiin godhaa turte maqaa nama balleessuurraa hanga qaama isiitiin qullaa baatee abbaa manaa isiitti wajjin mul'achuudhaa hunda isii geessee ture. Sana hundaan beekamtii argachuu hin dandeenye. Chaanaalli isii guddachuu hin dandeenye. Karaalee garaagaraatiin akkaataa garaagaraatiin bifa safuu cabseen miidiyaa irratti bahuudhaaf yaalii garaagaraa gochaati turte. Sana hunda dabartee chaanaalli isii guddachuu hin dandeenye. Wanni nama ajaa'ibu ammoo chaanaalli namaa kan guddatu yookaan namni tokko miidiyaa irratti kan beekamu dogongora dalagee yookaan badii dalageeti wanta jedhutti amanna. Irra hedduun keenya ijoolleen keenya waan akkasiitiitti amanna. Waan gaarii hojjannee wanta barumsa qabu namas barsiifnee ofiis faayidaa argataa beekamtii ni arganna wanta jedhutti hin amannu. Kanaaf yeroo hedduu ijoolleen keenya maraadhee kilorooksii dhugee akkas ta'ee mallaqa nyaatamee madaamintii akkas na goote yookaan akkana ta'ee rakkoo akkanaatti nu ragee jechuudhaan wantoota fofokkisaa garaagaraa qabatanii dhufanii gara nyaatti nama biraa gara nyaatti argatanii bifa saniin akka namni nama guddisu akka Oromoon isaan hordofu yaalii garaagaraa godhu. Kun ammoo sirrii miti. Namni gaafa ati boottee si hordofe gaafa ati kolfite si biraa deema. Namni gaafa ati kolfite si hordofe gaafa ati rakkattee boottee si biraa deema. Kana beekuun hedduu barbaachisaadha. Inni biraa ammoo maa inni mee osoo isa itti aanutti osoo hin dabriin dura mee intalli amma beekii maqaa balleessituun amma dura doolaara dhibbaa intalli takka na nyaatte jetteetti miidiyaa kanarraa qawxii godhaa turte, iyyaa turte, boottee boochisaa turte, na gargaara, rakkoo cimaa keessa jira, du'utti jira, rakkoon hangana hin jedhamne narra ga'ee jira, intalli tun na miitee jirti, miidhamee jira doolaara dhibbaaf jecha obboleettima fi intala naannoo takkaa intala waliin dhalatanii wajjin guddatan ka keessaa wal beekan miidiyaa irratti baastee doolaara dhibbaaf
jecha botte bochisa turte jechada yero sanis wanti ati dalaga jirtu kun sirri miti mallaqa sirra hinyan intali kun yo sirra nya tele bifa kanani mi kagafattu jenneti itti dubata turre gara kesanille yero sanis no dagette inturre ammas dabarte sanabira dabarte amma beki show maqaballe sarte me video amma dura isin maqa ittin intala bira balle sa turte tokko ka ittin boya turte tokko isin dagese nde bi ana fana tura da costata wordum to da istata appelis pelis brigo kana gafatta rana but anesin jeda baye to ko lesin jalla da sin kabaja akamo wan kana jiddu gal tani gafatta ni qarshi ko kana na de bistan mo abdini sen ra qaba yero kana ti bay rakko gudda ke san jira adara malo oromo ko nagar gara wor youtube akako jetten gun wor shebe tan itin hadu badana gafatta amma garu kana oda gese shen so ba jitu dande si kadu dande si mali bin namni to ko nu bitu tin ju gafam pri kana ko de shi tike mo wani to akuma na getan kana jechada mallaka nya ta mina biratu mallaka na nya ta intalam mallaka na nya ta te video kana hojjette yoro heddu video ratti bifa garagara tin dedde biste hojjata to te saninille imil ko ne saninis challenge si guddachu hindandene namni gurretti kenne to konjuru amma debite erga bi yegalte namanu walquban qabdu youtubera to konu walquban qabdu kesan daite beki show akombe kamu channel abba fetani wanta fetan huji fetani hojjachu warbadam huji kesan ni isini besisa channel akirat isini besisa kesana dubisa kafalti kafaltani channel akesan yokana mo huji hojjetan homa fede ata mana rifensa qabatan yokana mana nyata qabatan yokana channel qabatan promote isini goda jechudan dubate ture san irra wal qabsibte kesan daite channel isarra la kosa hudachudan ittibarre site jechada cherna godi da cherna godi ninemo kadubate promote ro isini godu malla kafaltani promote isini goda dan dubate jira dubaga chiratti akumolin ekuma duran channel of hirati kae mallaka gafate chada ro ni mallaka gafate teksti isi walumagalat gutu isake sedeme lale jira sagalena kae jetten argitani wonta isin barbadu jalqamaru sagalena kae sagale isara barbadi wajetteni mallaka kafali si erga share si goda jeden sagalena kae da sagale inni kae san fute gadimbate mal jetti ratti turu jira kana mo isin biran gawu barbada kana fi sin biran ga jetteti fute posu gote look asiratti wanni tokko kadattun manana mada daite yo kadatte yo abank isin kadatte sul lucky ani wan si kenu hin qabu yo ka motu anis kana si goda ati kana na godi yo jede yo dandai godu da wan san yo hin dande nemu afanu fi qabate debiud kadatani yo da banama arabsani yo kana ma barani debun faida ta kalle hin qabu buwa to kolle hin qabu kun kasara gudda da chada gamo kamini namni tokko mo mirga qaba wanta ofi ratti namni tokko dufte mana nama dodoite nabulchi oten yo fede simulche yo fede simbulchu ma nambulchi nette nama sanidar dulagochu nama saniratti namni sun badada dogongora dalage yette nama sanira dulagochun barbaajisa meti meka wai makana walqabsise namoni garagara beki show ratti dulagaragada gudu wai makana ratti walqabate namoni tokko tokko hiriyoni intala tanaki sa walid dubatani ani sakkana jeda ati sakkas jedi video radda laina maqai saballe sinajechu wadi galani nama kanaratti beki show ratti dula gochati jiru dulli kun ammo dula barbaachisa antane namni fedi ufiti nama gargara yo fedi nama gargara yo mfene motu ingargaro chad mega me achiratti me jollen garagara yada isan kasan kana wajin da gefan nafana tura dagame beki show video nama birni kuma shani share akka gocha jiru fi gara funratille warafadan akka isei gocha jiran dubate jira recording sun media tibaje de timi kanini dubate garo mujayon inni qabe media tibaste jirte sabam sa share da birri mana ga fa jete ti eye ijolle oromo rataka dagame kanin ben media rat share si goda birri kuma shan kaffale safo kan tafse akka ko ti jittura bekin kale sabakka ta e ma wallani tole turi akana jettiga isinis iriya maisiti waligal tedani bekati beki show irati dula garagara gochu da waligalani ti kande manjechad isin tunis obboleti maisiti iriya siti waligal tedani namni tokko guddachu daf dirqama namaratti depend ta uhin qabu dirqama namaratti mattanne ta uhin qabu yo wanta gari hojjette turi dafini guddatte ir kakana rafe mo beki show guddate sadarka akasitti bekamti hangassani qabu kumisha
5,000 daawatama video ni sa hanguma kana wu maf oromon daawate fi daima fi guddifataaf duula garagara irratti godutti jiru oromon lukata kan daabate akademu argu infenu namni tikoma si jabaanna luka jala daawudaaf yaali goona kuna mo sirrimiti yo guddachu barbaadi yo ni guddatete akkeni guddatsani hojjadu ifaajiti guddadu inni bira anato si guddise notu si hordofe ani waggaato ko waggaala maf chaanala ke hordofa ture chaanala ki isa ko hordofti jaalatteti hordofte boyeki show dirqisiise chaanala ki hordofi jede yo kanammo mana ke dufe ke sansi barrese share na godi na guddisi si jede timiti namni tokko chaanala tokko ko hordofu yo chaanale sun ititole yo wanti ni dabarsun sigamma chise hordofta yo singamma chifne wanni hordofsi stokko lenjuro chad wanta fedi ke sanin hojjattani demtani hordoftan boda gafa wanti wayi umami ani gafsan akashi gode ture ati akana nagote turte yechun barbaji samiti inni bira waljala mila dawu daf yali hingodina yero heddu namake na tikke sudaf fina walumat tikke sudaf dimma nama sani kisha ke ke safu dina kenni ati midamtu ati qoqabuli yo kanammo kenni jedani yo namni sun kennu dide nama rasasa nama namati figu ka ule fudatani nama figu kun dogongora gudda da ciudo jollen ken mirga isati shergo do fidi sun mirga isati mallaga kafani jedani yo fete kafalu yo mfene kafalu di suda dumate dirqamanin mana si dake o ka kisha si sene mallaga rafudatan jiru me amma bulletin tena tokko wai makana ratti maljetti sanis da gefaneti debila duba namu video le qualify duka ni qualfina na fana tura galatomi dugaa dubbachuudhaaf yaanni saaroni dha naatee jira saaron jedhamtiin tallitun yaanni isii naatee jira namni tokko dirqama namaa sheer gochuudhaa hin qabu yoo fedheef sheer godha promotion erga jedhe ammoo promotionidha promotionin ammoo akkuma isiin jette kafaltii barbaachisa kaa kafali jechuu kiyyaa miti namni wal gargaaruun akkuma jirutti ta'eeti namni kun erga ani bifa kanaan isin gargaara kunis qarqaarsaa beeki 1,000 fiditi ani sheer sii godha chaanaala kee sii guddisa yoo jette 1,000 yoo isaa kafalte chaanaalli sii yoo guddate video tokko irraa tarii 1,000 argachuu dandeetti wanta si fayyadu guddina kee gara fuulduraatiif 1,000 kafaltee yoo guddatte uummata akka rakkoo hin qabu mistira ammoo icciitii keessaa walitti haasan fuudhanii asirra baasanii maqaa namaa balleessanii nama kuffisanii ofii bira taruu luuk amma wanni dogongorri guddaan kana nama tokko kuffiftee ati maqaa kuffisa nama saniitiin nama bira taruudha inni biraa ammoo maa inni ijoolleen kenna akkuma jalqaba irratti jedhe nama badii namaa haasa'uudhaan qofa guddinni argamatti amanan kana of amansiisanii sammuu isaanii keessatti bocanii lafa kaa'anii jiran dalageeni guddadhaan nu bira hin jiru namarratti badii namaa dogongora namaa yookaan ammoo rakkina namaa himeetii guddadhaadha malee waan gaarii hojjadhee guddadhaa miti kanarraa kanaaf mucayyoon amma beekii shoo irratti ceephoo garagaraa kaatu kun umri kiyya waggaa lamaa oliin yuutuubii kanarra isirra beeka guyyaa tokko viidiyoo nama kofalchiisu viidiyoo yookaan nama gammachiisu viidiyoo barumsa qabu dabarsitee hin beektu namni tokko wanta faayidaa hin qabne waggarraa waggatti kototuma gadi guure na guddisaa ijoollee oromoo jechuun hin danda'amu guddachuu barbaannaan waan gaarii hojjattee argamuudha guddachuu barbaannaan wanta nama gammachiisu yookaan ammoo wanta namni irraa baratu hojjattee argamuudha yoo sana taate qofa guddatta yoo ati waan gaarii uummataaf dhiyeessite sabaaf dhiyeessite sabni si hordofuu danda'a isa kanarraa hafe karaarra teette feestaal afattee yookaan carqii afattee na gargaari bamaariyaam siin bagabreel siin yoo jette namni si gargaaru tokko hin jiru yeroodhaaf namni saantima sumuna birrii takka si darbee si bira tara guyyaa hunda yoo atachuma kateetu taate yoo kan jinjiiramne ta'e kun ammoo siin jedhan jechuun beeta kiristaana dura taa'e feetu maskiida dura taa'e situ jijjiiramuu danda'uu qaba situ dalaguu danda'a beekii shoo viidiyoo kee sheer sii gochuu danda'a tarii namni shan namni kudhan namni kumni shan sheer sii gochuu danda'a sabiskiraayib sii gochuu danda'a namoonni sun viidiyoo kee kalaalan yoo ati waan gaarii irratti hojjette qofa kana beekuun dirqama jechaadha meega
Asa beki show itti dufna ammas kanuma wal qabsiise ammas dimmi bira ka deema jiru tu jira intala kenna tokko ra chaanaali cufame jira chaanaala namu oromo tu cufsiise jedaniiti haasawti jiru oromoon chaanaala sirra cufsiisu kun akkam goote sirka cufsiise situ mana isa daqe mana si cufe situ memo oso ati mana isa hin daqin namni su mana keeti dufe mana ga si baase si ajjeese kana qabti laalamu danda laalamu qabu ati meesha ke yoka wanta ke yero namni tu fu ittilalta ni chalifta namni gaf waan isa fuudan hindubban ne jeda oromon oso isa yu fuudan hindubbatu jeda duba namni gafa mesha isa namni fuudu video isa namni yero jala fuudu yo hindubban ne isa lelubu isa leyo fuudan hindubbatu yero heddu jollen ken namal godu video nama akkuma jirutti fuudani download godani channel nama ratti fetu video sana namni ittifajeti ittiqoppaye yada garagara fideti idea addada fideti ittiqoppaye bifa garagara tin video san hojjete idet gode channel ofi ratti gaddisa tari namonni basile tibasan jiru kam da huwana daddati ka wanta godan jiru ka akuma nam manuma kees taayib kamera mam kan yo kam mobile mam kan fuwara ne chat wanta garagara basi garagara ratti basani ka post godan jiru video sana ko jiru gadi buwatte yo channel ke ratti fuffete rakko ka gabusi namasani mi te chat situ namasani ti danga darbe gafati namasani danga dabarte yo nami sun dufe channel ke serka gube komachun sin barbaaji so sabammi wo situ mana isada ke chada situ isa tutuke situ danga isati darbe gafa danga isati dabarte mo do gongora ke be kunne du barbaaji san asira ta afan inglifa undano ntalli takka me maljetti me ko ntal maljetti afan inglifa tin akam gode gurban nutti be kama kan qab video to ko vjet channel shira support gode cusi ega akana chaada jalqaba wanta hasofnu yu himbeinu wanta hasofnu maljechu akabar bane yu support gode channel racho support jechu maljechu akata himbeito mentalite netul me radebi me mal gode chufem me mal gode racho himeti debi mas channel be kama kan qab video to ko vjet channel shirat support gode chufsi akana kunola support gode racho support gode chun gargare jechu da gargare chun gudise chu da so amma namni birasi dagae hika kana wan biraratti akata mu tifayda makana tibet warra afan kana si dagae wagga kudani damta dugwa dubachu da mali fi garamale tifan nama tifaydamti afan oromo sirresi dubaddu nama afan oromo qulqullese dubate la fakaitu afan birati tidarba afan mukenna isina mama jechu warbade report godani irati cufan jechu warbade anake ya anake namati dulu daf badina ma dogongora nama dubachu dan duratti anu hanga muanto ko be ka wanje du dubachu ufkesat argune du war bache sada dursa atu beki waena ma badoma nama dubachu dan duratti jalka wanu dubattu san itti koppaay dubaddo akkan man figani du fani media ratti wanta jechu miti media an kunammo media mali fitti fedamna wanti nu tamma asofnu kun nama meqa biraga nama meqatu arga nama meqato mo natti kolfa nama meqato mo anayyu na tazzabo wanta jedu kana heddu kesa gadi qabne laalum barbaaji sada jechada kanafga yero heddu duulu mana maratti godudan godu male waaye kenayyu heddu wanta jennu angam bekaani angam channel akiy kana seran qabadde itti fedamaji channel likun akkatana nitti qabadde kun sirrida yo bi fakana ande me channel likyo guddachu danda mo malgochu qaba video nama fudachu ser youtube ille video nama fudachu ni dorga nuti roto ko video nama fune akasuma tifaydam namale youtube in ser youtube video nama fayadamu dorkada abban sunammo gafa channel isa rati video sambu fatte fudatte fiatte yo argeni araje chuda sabam nisas namni sun ittifaje ittidadabe ti video sandalage video namni to ko ittifaje ittidadabe channel fi guddifachuudaf gadidifati ati fuute channel ake ra faida yoro ra argatte namni sunni ara eye serka guba channel ake akka channel ake ngubanne malgochu qabda video nama rafegi yo fuute mo video nama react yo ratti gote nama sanis carqara jirta office carqara jirta chaade react yo gote fakke na video to ko fuude waaye saroni yo asenam saroni maqa saroni kasati asa video isi fuudadde daqiqa takka daqiqa lama rafuudadde waaye saroni asa fuudad namoni dibbalamalle ata dibitokum namni channel ake jalatti maqa saroni dage saroni tun intalata mi jedeti mana saroni barbadu dakabacha saroni dake gargara saroni daf subscribe gode mati si dafta bifasani yodemte reactive akasmat video na mafudatani channel afi ratifewun completely wanta garagaru magudda qabud anyways beki show
mallaqa fudachuudaf sirriidha wanta jedhu hin qabu ani. Mallaqa fudachuu yoo barbaade ammoo dirqama mallaqa namarraa hin fuune. Fedhiidhaan si gaafateet yoo ati hayyamtee kafalteef fudhatee sheer godhatu. Garuu mallaqaan sheer goosisuun maaliif barbaachise? Chaanaaluma keetu irratti yoo hojjette ati mataan kee ni guddatta jechaadha. Nama kadhattee yookaan mallaqa siif kafalaa sheer naa godhettee nama mallaqaan sheer goosisuun barbaachisaa miti. Kanaaf wanni gochuu qabu maali? Wanni nuti godhuu qabnu maali? Ufii hojjechuudha. Wanta gaarii hojjechuudha. Wanta nama gammachiisu, wanta nama bashannansiisu yookaan wanta barumsa qabu hojjennee chaanaalli keenya slowly guddataa deema. Wanti guddaa maali? From simple to complexidha. Wanni har'umatti chaanaalli kee har'uma ka'ee har'umatti miliyoona namni na alaalu yookaan har'umatti namni 10,000, 20,000 na alaalu yoo jettee yaadde dogongora guddaa qabda jechaadha. Ammas namarratti hirkadhee guddadha jettee yaadni sammuu kee keessa jiraannaan dogongora guddaa keessatti. Yeroo hedduu ijoolleen keenya komii qofa namarratti goona. Sheer naan goone, laayik naan goone, maal naan goone, komii namaa dhiifnee hanga dandeenyeen haa hojjennu. Gaafa hojjennee jennee YouTube'n mataan isaa viidiyoo keenya rikoomand godhee nu guddisuu danda'a. San gochuudhaaf ammoo maali? Namni 20 illee yookaan namni 100 illee yoo ilaale viidiyoo daqiiqaa 10 san jalqabarraa haga dhumaatti ilaaluu danda'uu qaba. Viidiyoo namaa gadi seennee daqiiqaa takka qofa mataa irraa tuttuunee yoo deemne YouTube illee rikoomand nuun godhu. Kana wanni ani isiniin jechuu barbaada. Innaa Beekii Shoo osoo akkanumatti ijoollee gargaartee hedduu natti tola. Hin gargaaru yoo jettee ammoo mirga keeti. Namni si dirqu hin jiru. Chaanaala kee akkamitti akka guddifatte situ beeka. Nutu si ilaalee si guddisee maali jennee xibaara biraa oofuun ammoo barbaachisaa miti. Kun ammas dogongora guddaadha. Feenee jaalannee mana Beekii Shoo dhaqnee daawwanneef. Yoo hin fedhin ammootu dirqamaan namni Beekii Shoo mana keenya dhufee koottaa chaanaala kee naa ilaalaa jedhee dirqee nu ilaalchisaa hin jiru. Inni biraa maali? Yeroo hedduu dubbii xixiqqoo fuunee ijoollee biyya Arabaatiin wal qabsiifna. Nuti shamarran biyya Arabaatu chaanaala keessan isinii guddisee isin nutti boontanii wanta akkanaa kana dhiisa. Jaalattee si bashannansiifnaan yeroo firii keetitti yeroo boqonnaa qabdutti chaanaala namaa jala dhaqxee ilaalta. Yeroo kee itti dabarsaa jirta. Viidiyoo sanitti gammadaa jirta. Viidiyoo sanitti atis sammuu kee bashannansiisaa jirta. Yoo viidiyoo bashannanaa ta'e wanta jaalattee gooteef ammoo booda as deebitee nama kompileen hin godhin. Kanuma isiniin jechuu barbaada. Hanga xumura sagantaa keeyyatti wanta nafaana turtaniif galatooma. Horaa bulaa deebana. Viidiyoo biraatiin yeroo biraa walitti deebina. Dogongorri yoo uumame nuuf kolchaan isinii jechuu jaaladha. Babaayee.